Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Nu nagaa jira, galata Rabbi. Har'a immoo deebi'ee dhufee jira. Har'a Aisha irratti piraankii ajaa'ibaa hojjetu. Piraankiin kiyya immoo ka addaati. Haga xumura viidiyoo kiyyaatitti na hordofa. Hanga hayyee like gochuu immoo hin dagatina, like share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Hayyee daawwattoota keenya, ammas deebi'ee dhufee jira. Amma immoo maal qabattee dhuftoo naan jetta. Amma Aishaan yeroo baay'ee uffata dheeraa uffatuu jaalatti waan ta'eef, ani immoo har'a gooddanyaan tiyya yeroo baay'ee uffata gabaabaa uffatti. Uffata gurdii gabaabaa san uffadhee achiin har'a isa diradhee bashannanuu, isii duuka, gooddanyaa tiyya duuka bashannanuu barbaadan jedhaanii, maal akka Aishaan naan jettu bichaa wajjumaan laala. Uffanni isii sunis qaasin argisiisa. Kinoo mee ilaala. Awwaarri na harkaatti ta'ee jira. Laala. Argitanii? Hayyee, bakka argitanii jirtan si'a, amma kallattimaan karaa Aishaatitti deebina. Haga xumura viidiyoo keenyatti nu hordofa. Like gochuudha immoo nu jajjabeessaa. Hayyee daawwattoota keenya, kaameraa illee akkatti ifadhu argadhee jira. Aishaan gadi baanaan jettee jirti amma. Sharallee kinoo afeefii jira. Hayyee, wasiin dhufte viidiyoo keenya itti fufnaa, achumaan na hojii tura. Daawwattoota keenya, Aishaan dhufa jirti, na hojii tura. Fooziyaa. Karaa gadi baaftee? Baasee. Biraas illee. Biraas. Biraas. Rayyaanii bareeda. Laayyitoo maashaallah. Maashaallah, Haji Rayyaan gadi ba'ee shara akka taata diriirsitee namtu Fooziyaa. Waa diriirsitee fi diriirsitee akka gadi lafee diriirsitee. Diriirsitee jechuun diriirsi gara addaan baasu. Ee. Laayyitoo maashaallah. Laayyitii maashaallah. Laayyitoo maashaallah. Qilleensa fudhata. Qilleensa fudhata. Habiibii. Ayyuuni eeywa. Gaafa Rayyaan gadi bahu adaa godhan ishee. Kana caalaa qadaa godhuu qabda, ayyuu buna danfiftee faandishaa ምናምን hojjettee gannu baasuu qabda, ayyuu gaafa Rayyaan gadi bahu. Maashaallah, gaafa gadi bahu maashaallah. Laayyitoo maashaallah. Abbaatee. Rayyaan waan jiru eebba. Layyuuni, ayyuuni, gaafa Rayyaan gadi ba'e afaan godhuu qabda jedheera. Gaafa ayyuuni gadi ba'e godhuu qabda. Eegame. Maali fakkaatti alli? Alli maali fakkaatti? Ayyuuni. Maali? Intala tura maati? Beektu? Maal yeroo ijoo akka deemtu? Maaltu bareeda? Maaltu bareeda? Ijoon kamii miti eessaa kutee? Isamarraa argifadhe kan. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Kana maalti godhu? Lafaa wara waraadda? Huccuu nama akkamatti lafaa wala irraa argifadhee wanni gochuuf maal jedhadhee duuba bashannanuu maali? Maal jette nuti ankuru mallee garran dhagahu maal jette? Maal jette natti himi qajeeli. Isinitti maal raaba? Maal natti himi? Maal natti himi? Diratuu fi Kana moo? Kana diratta? Mee as kennatti? Huccuu biraati moo qabamiin bira tan arge? Kinoo mee akka inni bareedu laala. Maaltu bareedu? Kun jechuun Kun immoo? Gurra kiyyatti gaddeeffadhu akka nan dhageenye. Kana diradhaan jetta Fooziyaa? Dirattee akkam ta'e? Gibbii kana keessatti ana filmii dirata hojjetamu. Isirraa fuudhee, lakki, isiin Maal godhu irraa fuudhu jemma? Maal jettee irraa fuudhu? Maal jettee irraa fuudhte? Dirannee hojii bashannanaa naan jennaan jechuudha. Dirattee hin dhabu isii hojii bashannanuu feetalle? Isii hojii bashannanuuf taata? Isii hojii kana dirattee deemuuf taata? A'uudhu billaahi Edaa ilmoon haadha ofii bira hin jirre uummata kan sodaattu. Kanaaf maal rakkoo qabanii? Haati odootti kan dirattee katama baay'atee sitti deemti. Maaliif ture? Sitti deemti. Sitti deemti dhagaa. Deemti fudhadhu sin jetti. Ati gurgee asirratti dirattee deemuuf taata mana keessa. Gara daa'ima durbaa taate. Hojii ani siin waan jedhaa ture hin dhageettan. Kiristaana illee walaata amantii kiristaanaa huccuu isin diradha afaan mul'isaa deeman hin jenne. Huccuu kana nasiisi diradhu jedhanii gorsa immoo gorsa latin. Jedhee immoo hin jenne. Gorsaa Ganna ati waa kanumaa jette irraa fuutee mana kanatti bitee irraa tamsaa irratti xiqqumisi. Yoo mana haadha keetiin jiraatte akka fettaata. Ani mana kiyya takka beekamuu hin dandeessu. Akka ilma musliimaa jiraatu. Akka amantiitti illee akka sila haala aadaa Oromootti illee jiraatta malee asitti jirattee deemtunni akka fettaatee gatu barbaadde gootee. Haadha ta'e otoo taasisee eeyyamti kan. Maal rakkoo qaboo deemanii? Huccuu kana biyya kiyya duraa darbe. Huccuu kana biyya kiyya duraa darbe. Ani qilleensa fudhachuu daa'ima kiyya wajjin gadi ba'e malee xixiqqii gadi hin baane dhageetta. Huccuu kana fuudhi deebisii gara mana Nama akka hojii fi hin deemne maal? Hojii fi hojii maa? Hojii manaa moo? Uummata akka anaan hojjettu deemuu dandeetta gara kee. Garuu ani hojii guddaa isin qabu. Sa'aatii dandeettu hojjette sa'aatii dadhabdeetti dhiiftee deemuu dandeetta. Garuu kana dirattee gibbii kana gabba'uu dhiisti sarara manaa gadi baatu. Kana dirattee moo? Maal rakkoo qabaa jedhee? Rakkoon qabu? Maal lakkoo kan Osoo hin gahin geette osoo hin gahin deette Oromoo. Kun waan hin taane agarsiisa. Uchi godhu. Maal Natti gadi jullaala. itti nama rakkinaa jira? Kara koontaan irraati qabe nama dura hin qaqqabin. Yookaan akka hin jettu. Hojii waan godhu. Kanaafuu bakka itti deebisiitu na biraa deemu. Yalla fuudhi deemu bira. Eessa? Xiqqoo hojii namni fuudhi itti kennan edaa. Fuudhi deemu kanan barbaadu kan haadha deebisii irraa deemu kana barbaadu. Echi deemu mana taa'e ani caqacaqii nama dhaabattee hojjetti mataa fayyaa qabu cee xiqqoo misillee saalfattu dubartii maraattee hojii maraatte. Maaltu godhu? Maaltu godhu? Kolfaan jiru lakke. Yoo maraatte warri si haadha illee si hidhaa galanne. Yoo nu si haadha warri si haadha tokko godhu. Kuni maraatudha malee fayyaan jedhamu. Kaayi kan saaree gadi. Deemu saaree gadi deemee mana saaree. Tabi yoo karayyaan irraa hutan darbadha yookaan hutan deemu irraa naaf hin geenye. Layyuuni ayyuuni hojii taphatu wayya simannaa. Layyuuni. Ayyee kanaafuu amma kana galchee fi maal jedhee irraa fuudhee maal jedhee irraa? Maal jedhee irraa fuudhee galchaafi? Na dhoogitee akkuma sitti qaayitu wanti natti qaayitu namitti namni bira sun gowwaadha. Galchii durattu naan jette gowwaadha. Kaasitti diddiratanii babbareedan kana hin jaalattu jette. Wanti si jettu hin laaftaan. Maal siin jette sodaatte? Deebisin na dhoogee. Deebisin na dhoogee. Abbootii anarraa deemu. Narraa deemu galchi saaree kana. Birin suqiin. Maal sanaa fidhachiifta? Ciki-ciki silatti baay'isanii boqqoosii sitaazzabe rayyaa. Raayyaan sitaazzabe. Ayyee maal? Intalli tun malaataa jirtu isa beekamu. Intalli tun sila adaamaa yoo taane kan taa'ee jiraatu keessa. Intalli adaamaa taa'ee illee amantii ofii dhiisuu, aadaa ofii dhiisuu, safuu ofii dhiisuu, bakka fe'an illee yoo jiraatanii siin jedha. Amma maal ta'e sana beeku? Ayyee kanaaf piraankii biraa. Silaati biraan kee bootaan qabu daangaan qabu boosii. Anshaana naaf isin jedhan biraan kee yaadde. Ishii biraan killee rakkoo qabu. Kanuma maal jetta fuute boosii haa? A'uudhu billaahi biraan kee seensiste jaartii dullatti biraan kee seensiste. Viidiyoo seensiste. Ani ka jedhu gurri diba maal jette gandaa kadhatte. Ka biraa rakkoo hin qabu. Biraan Biraan kimaaf jettee moo? Yoo maraatte ishii rakkoon qabu akka viidiyoo hojjennullee hameeti. Garuu ati kan uumama sitti hawaasa waa'een firaankii. Qani kiyye qani chaanaalii banatte akka uummata halkan maa raftee bultaa guyyaa dhiisi. Wallaahi inshaallah chaanaalii sii bana wallaahi dhazim inshaallah. A'uuzu billahi rafuu si dhagee firaankiin rayyaan iyyallee layyaan iyyallee viidiyoo ishee jirte firaankii jette. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Aayishaatu Aayishaan Dakadiirtu. Nuti nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Rayyaan hojii gadi yaanee raafa ofirraa jenna jennee teenne sharaa kan nu baasi nu afii jenne fooziyaadhaan isin garuu kaamerallee wajjin nu afte sharaa bichaa osoo hin taane isi qiyaasi. Kaamerallee wajjin nu afte isiniin jedha daawwattoota keenya fayyaa haa ta'u kan firaankiin akkuma baratame layyaan illee salaam salaam isiniin jedha. Ishii warra rayyaan ijaa jaalattan like share godha. Ayya daawwattoota keenya wallaahi dhumaa yaada hin qabu qilleensa fudhachuuf rayyaan ijaa qilleensa natti tollaan gadi ba'e hojiin garuu dirqama yaani yoo teettullee kaatullee hojjedhu lakki chaanaalii kana guddisnaan jechaa waan jirtu fakkaata akki daddaffiisi. Fayyaa hundaafuyyuu haa ta'u maashaallah irraa jennee fooziyaan maashaallah nama baay'ee fixiratii qabu nama daddafee yaadni isaa dhufuu fi yaaniin beeytee akka nama irratti qaldiin hin jirre kanaa jecha gurdii gabaabduu tana fiddee firaankii hojjedhanaan jette ashidii gurdii wanti rachuun isaan agarsiisan. Kana fidattee tuniin laalamee tana fiddee tuniin mana musliimaa takka maxxaarriyaan takka kan dira ta'a isiin iyyuu ofirratti rakkiftee tuniin shaanneeraa kanaan dakaa garranaa bantii ofirraa akkatti itti rakkata waan ta'eef irraan ba'u waan ta'eef akkatti kana banuudhaan ofirraa baafti kana irraa ergifattee dhufte kana diradhee hojii deemuu hedaa naan jette kun hima hin yaadamne jechuun badachaa si deebisi akkatti yoo ilaalan fakkaata fakkaata malee waaqan isaa guddaadha. Huccuu hambaan nurra deebisi isillee rabbi haa qajeelchu ati immoo waan akkanaa mataa kee keessa dileet jedhiini ayya daawwattoota keenya gamma nu wajji turuu keessanii guddaa galatooma yaada yoo qabaatte ittiin share like subscribe gochuun akka hin dagatan yaada yoo qabaatte haasa'i cufisan jaala. Hayyee daawwattoota keenya Aishaan aartellee jirti. Kanaafuu amma haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Ciao. Ayyee daawwattoota keenya maashaallah jedha qilxuun dhanneen gadda gaafa roobaa dhaabilli naa qabattee jirti. Inshaallah naannoon kun karra kiyya dura waan ta'eef magariisa yoo naa ta'e gadi ba'ee qilleensa itti fudhachuudha yaadni kiyya. Maashaallah jedhaan qilxuu kiyya waan fakkaata. Kalaas cufi daqiiqaan dheerate irratti.